Qaatuma kanaan nu dhibee ja'a. Qaatu waan jimaan waa nama dhibuullee hin qabu. Jimaanii fi bunniniis tokkuma. Qaa jimaanii fi bunni nashaaxa qabaachutti nashaaxa qabaachutti edoo nama macheessuu hin ta'in nashaaxa qabaachuu jarri tokkuma. Namni jimaa irraa gaafatu bunaas itti ida'uuma qaba. Wanni silaa irraa gaafatan hodduu sagalgaalummaa faa, haddii siidhaa faa, hanna faa, shirkii faa, waan ifi itti fayyadamanii namallee fayyadu. Kanarraa gaafatuu bareeda. Jimaa yoggaaniifi ja'an jimaa Rabbiin wakhalaqnaa lakum maa fil ardi jamii'aa jedha Rabbiin. Waan dachii keessa ta'e hunda isiniifi uumnee immaa lil intifaa'i oo lil ictibaari jedhan. Wani Rabbiin dachii irratti uume dachiin bareechuudhaaf kani uume ilma namaatiifi uume. Takkaahuu itti fayyadatta, takkaahuu itti gorfamta jechu. Immaa lil intifaa'i ow lil cibrati jedhan. Wakhalaqnaa lakum maa fil ardi jamii'a. Waan dachii irra ta'e hunda isiniifi uumne. Katti fayyadattanii fi katti gorfamtanii duudha jedha. Jimaa yoggaaniifi taate fawaakiha jedhama. Nyaata qananiidhaa jechu. Nyaata qananiidhaa jedhama. Inni waa haalaal haalaal godhu, ka waa haaraam haaraam godhu huwa Allahu azza wa jalla. Rabbii guddaadha malee ilma namaatiimi. Wanni Rabbiin haaraam godhe irraa fagaatu qabna. Waan Rabbiin halaal godhe immoo hoo itti fayyadachuudha qabna. Jimaa taanaan bu'aa isaatiitu akthar irra hodduudha khasaaraanumaa hun qabu bu'aa malee. Bu'aan isaa yoo gurgurattees maallaqa. Yooniif immoo qamaatees nyaattees nashaaxa irraa fuuta. Akkasuma kulliin nyaataa dhugaatii jiruu lubbuudhaati nashaaxa irraa fuuta hayaatatti qabde jechu. Amma warri haaraami ju'u khasaara qabaa, dalaga nama dhoorkaa, huji nama dhoorkaa, jiruu ammoo usraa haaskaa wajjin jiraachuullee hin dandayu jedhan. Keessuma dubbumaa keessan galiniifi malee dalagaa naman dhoorku. Yoo nyaattee qamaatehi dalaguttillee nashaata qabda, mirqaana qabda. Akkasuma limmata nyaattus yoo nyaatte jiruullee qabaatta, mirqaanaa nashaaxaas qabda. Nashaata qaba malee hifannaa deemsisa malee machummaa jechuun bar mammaraachuu jechuu. Sin mammaraachuu laal inni. Mammaraachuu jechuun mammaraattee haateefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartii fi isii addaa wallaaltee. Obboleettii teefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartiin gargar wallaalte. Akkaataa san jimaan hin qabu. Namni qameheetiin lulluuqqadheetiin ol ka'uu dadhabe hayu dhagayameenuma hin jirre. Jimaa qamaheetiin lulluuqqadhee mammaraadhee humaa addaa wallaale namni ji'u hin duriis hin jenne, ganaallee hin ji'u, ammallee hajee hin jiru jechu. Shee'ii takka haaraami jechuu dura maal irra murteessina jechu laal. Alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi jedhan. Alhukmu ala shay'i, halaalii haraam murteessuun, far'un an tasawwurihi. Eega isa sawwartee beeyte. Maal nama godha, maal namaa godhaa eega beeyte. Ol qabdee qaqqabdee miicee micciirtee rakkoo inni fidu hodduu mi'a bilmi'atti hogguutti dhaqqabde hogguusi waan jettu jetta. Sanuu Quraana hadiisa irraa yoo hujjaa qabaatte. Ammoo edoo isuma kanaahuu hin beeyne, rakkoo inni fidu bu'aa inni fidu edoo gargar hin beeyne, akkanuman nama garihii haaraam ja'aa jecha jechuun waan nama qaanfachiisaati. Gaaf tokko ulamaan biyya takkaa ulamaa biyya takkaatiin akka jette, jimaan kuni haaraamii ja'aniin. Ulamaan Su'uudii ulamaa Yamaniitiin haaraami ja'aniin jechu. Faqaalat, ulamaan Yamanii akka jetteeni, sa isin yaa ulamaa Su'uudii jimaa kana beeytuuhi? Sa baalaan nyaadhama moo hidda isaatiin nyaadhama moo midhaan isaatiin nyaadhama moo maqoo quncee isaatiin nyaadhama jennaan, faqaaluu, ulamaan Su'uudii akka jedhan, nahnu maa nadrii, hin beeynu jedhaniin. Idhan saahibul beeyti adraa maa fi beeytihi jedhaniin. Abbaa manaatiin waan mana isaa keessa jiru beekaa. Nuti jimaan biyya teenya jira. Bu'aa khasaaraa isaa waan fidu nuutu beekaa. Bu'aa malee khasaaraa inni fidu hin beeyne, ittillee hin dhaqqabne. Dura isumaahuu bara'aa jedhaniin. Sheekhul Usaymiiniin rahimahullahu akka jee, waan jimatti rarra'u biyti jimaatiis ulamaadha qabdi. Ulamaa warra biyya jimaatiif haa dhiifnuuhi jee jechu kitaaba isaa keessatti. Ulamaa biyya jimaatiif waan jimaan ja'amu yoo dhiifne bareeda ja'amaa jeen. Nama beekuutu alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi. Eega beeytee ol qabdee qaqqabdee miicee micciirtee waan inni bahu agarte boodaahi halaalii haraaminnaa murtee murteessuu dandeesse jechuudha. Akkasit duuba obboleeyyan Islaamaa, jimaa hoggaaniifi ja'an warri haaraam ju'u hirriiba nama dhoorka faa ja'an. Addunyaan guutuun tun jima nyaatti rafteetuma hirriibaa kaatii bar. Haaskaa wajjin galuu nama dhoorka ja'anii. Addunyaan tun irra guddoon sii jimaa qamaateetuma dila namaa kana hortee bar. Warri haraami juukka ja'an nama macheeysa, nama mammaraachaa ja'an. Farshoo fakkaataa ja'an. Haashaa lillaah, farshoollee hin fakkaatu. Farshoodha jechuu Rasuuliin akka ja'an, kullu maa khaamara al-aqla ay satarahaa wa fattara al-badana anil amali ja'an. Waan surrii garagalchee halkanii guyyaa nama wallaalchisu ja'an. Waan qama nama qaama laaffisee ol ka'uu dadhabdee fincaan sagaraa geeyfachuu nama dadhabsiisu ja'an. Edoo gallaaltee jimaa kana humna sii ida'a, nashaaxa sii ida'a malee ol ka'uu sin dadhabsiisuu bar. Ammaas surri sii ida'a malee jaartii fi haadha addaa'u sin wallaalchisuu bar. Jimaanii fi farshoon beynahumaa bownun ba'iid garaagarummaa guddoo jira jechu. Amma war barattoota taati. Lulluuqattee hoggaanii fi kitaaba katabu seente. Ilaa fajritti yoo maghribaa ishaa'ii sagaddee katabuudhan yoo seente. Harfii takka harfii takkatti hin idaatuu bar. Harfii takka hin jijjiirtuu hin baddaltuu bar. Farshoo dhuganii mee waa katabi jennaan haashaa lillaah. Tanaafuu obboleeyyan Islaamaa waan hin beeyne hin beeynuun min al-ilmi. Waan hin beeyne an hin beeku jechuun beekomsa Rabbii qooduurraayi. Way namni waa beeku waan beeku haa ju'u. Yoo wallaale immoo falyaqul Allahu a'lam Rabbii beekaa haa ju'u. Amma dhugumatti nuti biyyaa hadoonneeti dhuguma biyyaa dalagaa dhabe jennee jimaadhaa hojjechiisuu dhoorke jennee edoo farshootti hin gufanne edoo sagalgaalummaatti hin gufanne edoo hanna maqumaa hin dhooyne biyyaa yaanneetuma jimaadhaa biyya dalagaa dhoorke jimaadhaatu hormaata kute jimaadhaatiitu akkaa gara nama dhoorke jennee haaraaminaa isaatiif hirriiba dhabnee qilleensarra baanee itti laffaana. Itti laffaanu hin laffayina. Jimaan biyya dalagaan dhoorkine akka dalagatan godhe malee. Jimaan hormaata hin dhoorkine. Nashaata fideeti hormaata fida malee. Jimaan akkaa gara nama hin dhoorkine. Akkaa gara nama godheeti dalagattee addunyaa gaarii irraa harkatta malee. Jimaan ilkee miidhaa jedhan. Bar deemummaan kunuu ilkeenuma miidha. Wanni oowwituun hundinuu bar ilkee ni miidha. Jimaa qofaami. Jimaan baadamaa kana haarri eegate ilkee miidhuun isaa ni mala. Walaakinnahu warri jimaan qabnees waa nagayan qabu ilkeedhaan. Warri jimaatiis nam gariin leeyoonii fi ilkee dhoorke. Akkuma sukkaraa fa'a, akkuma deemaa fa'a. Tuni waani fardeeffatanii haraami jedhanii maqanii qilleensarra bahanii miti. Tanaafuu awwannin hin dhaamu. Namni munaaza'aa takkaahuu munaaqashaa jimaarraa haasawa namni barbaadu falya'ti ilaynaa inshaa Allah nahnu mawjuuduuna fi sharqi Harar fi Gursuum jechu. Namni hukmii jimaa munaaqashaan godhuu fedha ju'u dhufee wajji haasa'uu ni dandeenya. Farshoon surri jijjiirtiin surriif hin toltu. Qalbiifis hin toltu. Qaamaafis hin toltu. Amma gaa duuba inshaa Allah hammanumarra gabaabbanna hammanumarratti nurraa guddooma'a jimaa jecha immoo rakkatina'aan jaa.